Hi family, jirra jirtu? Sharafa maallaqaa guyyaa har'aa July 14, jiini 7, bara 2026 jechuudha. Haala sharafa maallaqaa guyyaa guyyaan odeeffannoon kan itti fufu ta'a. Jalqaba irraa hanga xumuraan afaan turaa isiniin jedha. Egaa jalqaba doolaara Ameerikaatirraa jalqabna. Doolaara Ameerikaa tokko birrii Itoophiyaatti yommuu manazzaramu guyyaa har'aa kana 161 tuqaa saantima 19 oolee jira jechuudha. Akkasuma Kuweet diinaarri tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii 520 tuqaa saantima 53 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa. Akkasuma Dubaay United Emirates diinaar dirham. Dirhaamni Dubaay tokko birrii Itoophiyaa 43 tuqaa 30 88 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Joordaan Joordaana diinarii Joordaanii tokko birrii Itoophiyaatti yommuu manazzaramu guyyaa har'aa July 14 jechuudha, 200 fi birrii 27 fi tuqaa saantima 34 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma riyaal Suudii tokko karaa birrii Itoophiyaatti yeroo yommuu sharafamu birrii 42 tuqaa saantima 91 oolee jira jechuudha. Akkasuma kan itti aanu Qaxar riyaalli tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii 44 fi tuqaa saantima 28 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Ijipti paawundiin tokko birrii Itoophiyaa 3.18 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma Turkii riilii tokko birrii Itoophiyaa birrii 3 tuqaa saantima 43 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma Ooman riyaal, Oomanni riyaalii tokko, riyaalli Oomanii tokko biyya Ooman jechuudha. Birrii Itoophiyaa 418 fi tuqaa saantima 83 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma kan itti aanu biyya ruubiin tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii 2 fi tuqaa saantima 90 jechuudha. Haalli sharafaa guyyaa har'aa kan ittiin oole jechuudha. Akkasuma iiroon tokko, birriin biyya iiroo tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii 183 fi tuqaa 75 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma British poundiin tokko immoo birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii Itoophiyaa 215 fi tuqaa 58 jechuudha guyyaa har'aa kana. Kan itti aanu immoo Bahareen diinaarri tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana jechuudha. Birrii 427 fi tuqaa saantima 55 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma kan itti aanu Iraaq diinarii tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu inni baay'ee gadi bu'aadha, baay'ee tokko du'aadha jechuudha. 0 tuqaa saantimii 11 sharafamaa jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma Moorookoo diinarri Moorookoo tokko immoo birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii 17 tuqaa saantima 26 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma birriin riyaalii Yaman tokko birrii Itoophiyaatti inni illee baay'ee tokko gadi bu'aadha. Daran daran garmalee gadi bu'aadha jechuudha. Birrii 0 tuqaa saantima 68 oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Egaa kan itti aanu immoo Suuriyaa paawundii tokko immoo birrii Itoophiyaa inni illee baay'ee tokko gadi bu'aadha. Birrii Itoophiyaa duwwaa tuqaa duwwaa saantima 12n sharafamee oolee jechuudha guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Hindiyaan rubbiyaan Hindiyaan birriin biyya Hindiyaa tokko, Hindiyaan rubbiyaan tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii 1 tuqaa saantima 68n oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma Siwiizerlaandiin birrii doolaarri Siwiizerlaandii tokko, doolaarri Awustiraaliyaa tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu Birrii 100 fi birrii 11 fi tuqaa saantima 93n sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma Kaanaadaa doolaarri tokko guyyaa har'aa kana sharafamee kan ittiin oole birrii Itoophiyaa 114 fi tuqaa saantibii 4n sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma Chaayinaa firaank tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu, Siwiis, dhiifama, Siwiis firaankiin tokko, biyya Siwiis firaankiin tokko birrii Itoophiyaati, Siwiis firaankiin tokko yeroo sharafamu birrii 198.35n oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Chaayinaa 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 yuwaan Chaayinaa yuwaan Chaayinaa yuwaaniin tokko birrii biyya Chaayinaa tokko jechuudha. Birrii Itoophiyaatti yommuu manazaramee oolu guyyaa har'aa kana 23, birriin tokko Chaayinaa yuwaan jechuudha, 23 tuqaa saantiba 78n sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Egaa Niwuzilaandiin, doolaarri Niwuzilaandii tokko birrii Itoophiyaatitti guyyaa har'aa yommuu sharafamu birrii 93 tuqaa 40, 93 tuqaa saantiba 44n sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Kana fakkaata haala biyyoota muraasarraa qabadhee dhufe, haala sharafa maallaqaa guyyaa Juulaayii 14 jiini 7 bara 2026 guyyaa har'aa kana ittiin sharafamee oolee. Haalli adada guyyaa guyyaan odeeffannoo maallaqaa karaa baankiitiin kan isiniif hojjedhu ta'ani jechuudha. Karaa hawaalatiin namoonni barbaadan immoo, fakkeenyaaf riyaala Suudii 46 jira, 48s, 49s jedhanii, garuu irra caalaan 46 jedha. Gad dhaabbannaan qabu isiniin jedhee jira. Guyyaa guyyaan jijjiirama. Riyaala Suudii mataan riyaala Suudii yeroo fudhanne, riyaala Suudii karaa baankiitiin 43 irra jira jechuudha. Guyyaa har'aa, kaleessa 42n oole. Guyyaa har'aa kana immoo 43 irra jira jechuudha. Ani biyya Suudi Arabiyaa waan jiruuf haala Suudi Arabiyaatiin yeroo, akkasuma Dubaay illee garaagarummaa birrii takka lama, birrii takkaatiin kenna caala jechuudha. Masalan ka Dubaay 49 ta'uu qaba birriin karaa hawaalatiin jechuudha. Karaa hawaalatiin ergachuu dandeettanii, birrii yeroo ammaa kana karaa hawaalatiin 46 irra jira jechuudha. Karaa hawaalatiin ergachuu dandeettanii. Karaa baankiilleen waluma faana jira isiniin jechuu barbaadeeti. Homaa baay'ee garaagarummaa fagoo hin jiru jechuudha. Jidduu garaagarummaa riyaala lamaati. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota kiyyaa, salaamtaa isin gaafachuu hin daganne. Hundi keessanuu, kan alaa kan biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii, kutaa, ganda osoo hin jenne, hundumti keessanuu naaf galatoomaa, naaf jiraadha. Viidiyoo kiyya yoo isinitti tole like godha, comment barreessaa, yaada keessan gaafadha, gaafii barbaaddaa waan beekurraa isiniif deebisaa isiniin jedha. Haalli sharafaa biyyoota muraasaa guyyaa har'aa kana fakkaata. Kan guyyaa guyyaan odeeffannoon maallaqaa guyyaa guyyaan kan itti fufu ta'a. Baankii fi hawaalaan waluma faana jira jechuudha. Yeroo jijjiiramutti immoo kan karaa hawaalatiin ergannaa jechuudha. Yeroo gadi bu'u immoo ol faana madaallee ilaallee herreeynee hangam garaagarummaan isaa hangami, faayidaan jidduu baankiitii fi jidduu hawaalaa jiru hangami waliif laallaa jechuudha. Kana fakkaataa kan guyyaa har'aa. Guyyaa guyyaan odeeffannoon maallaqa sharafaa karaa baankii kan itti fufu ta'a. Kanaaf isin immoo like hin qusatinaa, comment harka keessan hin qusatinaa, comment barreessaa isiniin jedha. Kanaaf channel kiyya like gochuu hin dagatinaa. Kan haarawaa taatan immoo subscribe godhaa. Ahlan sahlan marhaban, baga nagaan gama YouTube channel kiyyaa dhuftan isiniin jedhee jira. Family kiyya kan duraanillee kan amma haarawaa dhuftanillee isin simadhee jira. Likeiin keessan haamileedha. Commentiin keessan haamileedha. Kanaafuu channelli kiyya dhugaa waan isin bohaarsu, waan akka prank, waan nama kolfisiisu, waan adda addaa hin qabu. Kanaafuu isinitti illee toluu baatu like godhaatii comment barreessaa isiniin jedha. Of duratti immoo anillee prank, waan adda addaa, waan isin kolfisiisu, waan isin bohaarsu kan irratti hojjedhu ta'a. Kanaaf gaafii sharafa maallaqaa irraa waan barbaaddan gaafachuu dandeettanii, akkasuma guyyaa guyyaan odeeffannoo maallaqaa sharafaa kan karaa hawaalatii fi kan karaa baankiitiin wal faana qabdanii Yeroo hawaalaan dabalutti karaa hawaalaatiin ergattani, yeroo hawaalaa fi baankii wal faana jirutti immoo, mee amma karaa baankiitiin doolaarri tokko 161 irra jira jechuudha. Karaa hawaalaatiin yoo dabale yookaan birrii 170 ta'a. Yeroo gadi bu'ullee akkasuma 160 ta'a. Hawaalaan yeroo dheeraaf ture jechuudha. Mana 42, mana 43, mana 45, 46 irra jira jechuudha. Yeroo dheeraa waan tureef. Kanaaf yeroo inni nu dabalu akkasuma karaa hawaalaatiin, yeroo inni wal faana ta'ullee wal madaallee laallaa. Keessumaafuu namoota gara black marketiin ergachuu hin dandeenye, arabdoonni tokko tokko ishii jechuu fi diddu kan rakkistu jechuudha. Akka isin karaa hawaalaatiin jarri ishii isin jettu immoo karaa hawaalaatiin ergadha jechuudha. Birrii 2000llee 3000llee garaagarummaa yoo jala argattan akkasuma faayidaadha jechuudha. Yoo waluma faana ta'e immoo, yeroo hojii bakka jarri isin rakkistee hawaalaa namoota amantaa dhabdan yookaan jarri isin erguu didde yookaan immoo nama irraa ergattanuu yeroo warri dhabdan, keessumaa ijoolleen haaraa dhuftu kana jechuudha, haga afaan barattanii, haga haala hawaalaa namoota beeytan, namoota amantan itti ergattanitti, haga sanii immoo karama baankiitiin ergadha. Odeeffannoon kiyya kana fakkaata. Baay'ee baay'ee isiniin jedha.